Haa dammaqnu. Dargaggoota Oromoo biratti Chaayinaan baay'ee milkaa'aa jirti. Qabsoo nu harkaas gattee jirti. Amma qabsoon ijoollee Oromoo geemii mo'atanii afaan Oromootiin geemii taphatanii mo'uun ni danda'ama jechuurras ga'eera. Namoonni dura taa'uu qaban duuba taa'anii warri beekamtiif dafqaa oolan yommuu hiriiraan dursan manatu jiga. Beektotatti bitaa gala. Hayyuun afaan qabata. Wallaalaan ni durooma. Beekaan haga buubula. Gorsaan gorfamaa ta'a. Gorfamaan gorsaa ta'a. Barsiisaatu baay'ata. Barataatu xiqqaata. Beekumsi mana cufata. Beekamtiin dirree qabata. Profeesoroonni golatti baqatu. Maa'imoonni sartifikeetii hin qabne kireetiif awwaardi jedhanii waltajjii qabatu. Miidiyaaleen biyyaa hundi wallaalotaan ugguramu. Kun immoo biyyattiin nama ishee eegu akka hin qabne nutti agarsiisa. Irrummaan isiniif qafaqqafe malee dhimmichi marii guddaa barbaada. Biyyi tiiktookii argatte Chaayinaan ofii tiiktookii fayyadamaa hin jirtu. Kana beektu laata? Rasaasa ittiin addunyaa rukutaa jirtu kana tolchitee ofirraa eegaa jirti. Hojiittis jirti. Biliyeenaroota hedduu horatteetti. Dargaggoonni ishee halkaniif guyyaa kan isaan irratti bobba'an barnoota ijaarsaa fi teekinooloojii irrattidha. Walumaa galatti hojii hojjechuu irratti daandii qulqulleessuun hojii guddaadha. Biyya bulchuunis hojii guddaadha. Achitti hojiin wal hin caalu. Gara Oromiyaa yeroo dhufnu dargaggeessi waggaa 20 garaa isaa duwwaa otoo homaa hin nyaatiin ilkaan isaatiin ergama namaaf kolfaa oola. Akka nama maraates mana bunaa jala sa'atii 3 isaa ol taa'a. Hinuma kolfa. Otoo wanta nama boochisu kumaatamaan baatee jiru garuu dhoksaan tokko hin galiifin jira. Akka dhukaasni irratti banamee jiru hin beeku. Du'aa jira. Kunis qafqafa. Namni asii gaditti argitan kun namicha tiiktookii argatedha. Ziyaan Yiming jedhama. Biliyeenara Chaayinaati. Qabeenya doolaara biiliyeena 49.5tti tilmaamamu nama qabudha. Innis tiiktook akkaawuntii hin qabu. Ofii tiiktookii banee abbaa qabeenyaa tiiktookii ta'ee garuu ofii akkaawuntii isaa hin qabu. Isa afaan banutti rasaasa naqaa oola. Rasaasa iyyummaa fi rasaasa wallaalummaa. Yaa ijoollee keenyaa haa dammaqnu. Egaa dhaamsa kana qabna. Tiiktookii jennee yeroo keenya irratti fixuurra dammaqnee hojii keenya hojjennuun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Kun keessumatti dhaamsa dargaggootaaf ta'u waan ta'eef sheerii gochuu hin dagatinaa. Waliif qoodaa. Eebbifamaa. Gonfoo miidiyaa.